Warri dhiira lama sadi yoo fuutan eenyu sin gaafate? Ani immoo dinqiin hojjedha, baran dhiira sagalitti neeruma takkuma. Na argite. Sagalitti. An akka teetii tana kan fuudhu hin jiru. Ila hoo barbaadde immoo hoo barbaadde na beetta miti irgoo na beetta har'aa miti ila. Maal goota? Hoo barbaachisaa ta'e takka ari'ee takka fuudhuudhaan, takka ari'ee takka fuudhuudhaan durba duudaa shan shan. Durba. Inni durkaa durbummaan eessa jira baran ilma kun? Eessa jira itti? Giifti, durbummaan eessa jira jette? Iddoo qaban immoo beenna bakka isheen jirtu. Watuma jiraatees immoo ammati sangaa duriin eenyu qoteera, ammasitu durbummaa. Mana duubni marguu abbaan ufin argu jedhan, ammasitu durba anaanu afaan hin dubbadhu, hunda dubbachuun barbaadu. Maal jechuu? Maal jechuu barbaadde? Hanfee maal hollattaati, maal fiduuf? Na tuffachuu Jari kana keetti. tuqi kaa. Na tuffachuufi? Ati bolaalee oguma uffatteetta, na tuqi mee, jedhi na tuqi. Maal? Jedhi na tuqi siin jedhe. Kabajaadhaan si dhamaa soo Jedhi kaa barbaachisaa ta'e. jedhi, ati uguma ela bolaalee kan uffatteetta, Natti jedhi na siqin. tuqi. Na Natti tuqi. siqin. Na tuqi kaa. Gaaffii tokkoon si gaafadhaa, naa deebisuu qabda. Tole, na gaafadhu. Daabboo sadi bittee sadan keessaa lama si jalaa kufa. Feestaala keessatti meeqatu hafa? Abbaa birrii sadii moo abbaa birrii shanii? Abbaa birrii sadii. Birrii sadii immoo feestaala tarsaasaa? Tarsaa uraa qabuutiin si kennan. Na geeddaraa jedhaani kaa. Gurbaan didda miti, bakka ati nyaata si kenname nyaachuu akkamitti minyaawu jettan? Maal ishiin kana nyaata jettee natti kenniti? Maal si wayya, ishiisa kamtu sitti minyaa'a? Isa kaffalanii nyaatanii isatu minyaa. Hello Naafi. Ooyee koo. Nan fuudha jedheen algaamoo TV dura bitu. Maarree tiivicha bititi algaatti ilaalta. Student, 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 student. Barnoota, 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 ammas barnootaa jedhu. Amma dhiifammoo naa godhi, Ingiliffa kanatu anamma kan keessii makaa jiruu fi akkasii galutti. Anamma yeroo baay'ee afaan Oromoo dubbachuun natti ulfaata. Maaliif, xiqqoo ishee afaan Ingiliffaa kanatu akka armaara kootti afaan Ingiliffaan dhoodhee guddadhe fi galee xiqqoo ishee natti ulfaata. Maal jechuun barbaade? Dhaloota kufaa jiru kana kaasuu qabna, si galee, dhaloota lafa soqnee dhaabuu guddisuu qabna. Akka jechuun, this means ashaaraa magariisa jechuudha. Isuma ashaaraa magariisa akka guddisuu qabna. Kanaaf an beekumsa hin qaburraa beekumsi galaanaa, beekumsa koo keessa daakuu qabda. Daakkiin beektu? Ay, sirriitti hin beeka. Daakkii beektaa? Ee. Beekumsa koos hin daatta, hin barattaa jechuudha. Kan immoo nutti kennan dabarsanii abboota keenya kanatu dhaloota warra kufe sana ta'uu hin qabdu. Kanaaf utuu hin beekumsa koo kanarraa sii qoodee kam? Haa, rakkoo hin Iddoo qabu. tokko teenyee jechuudha. Rakkoo hin qabu, natti tola. Tole tole, galatoomi. Maal seete, Albeerti yeroo baay'ee waa'ee barattootaaf barnootaan kaasa. An amma Albeerti amma sammuu qaba, amma sammuu isaa baay'ee cimaadha. Sii galee kitaabota garaa garaa barreesseera. An amma ni beekumsa hin qaburraas ta'ee isarraas qaburraas ta'ee namoota hedduuf nan qooda. Mee ati amma namni tokko without kaayyoo jiraachuu hin danda'u. Kaayyoo ala jiraachuu hin danda'u. Ingiliffa itti makuuf immoo dhiifama xiqqoo natti baay'ata sii galee. Inna mee gara fuulduraatti kaayyoon kee immoo maalidha? Kaayyoon kee mee barattee mul'ati kee waan gara fuulduraatti hojjechuu dandeessu maalidha? Bakka qabbana teenyee itti suufa. Isa injiinera siin jedhe sana nan geenye, maaliif manni barumsaa biyya kanaa waan ati sammuu kee keessatti yaadde osoo hin taane waan ofii isaanii yaadan sii gadi. Ani injiinaran barachuu barbaade, kaayyoon koo ganamaasa ture, garuu fuudhanii law beektaa? Law isa jedhamudha. Law yeroo inni siin jedhu, law jechuun seera jechuudha. Ani injiineran siin jedhee kaayyoon koo inni garuu seera na laata. Seerri immoo biyya kana keessa jira inni immoo gaaffii biraa. Amma maaltu ta'e seeti? Loo'uu naa kennaan lo'ee kee habeeran immoo gara kanatti dhufe. Kaayyoo keetti dhufuu fedhe gaa. Innaa ati kana paayileetiin taa'aa jettee yaadde mini, ijoolleen akka keetti durbaa baay'eedha. Xiqqummaa isaaniitti paayileetiin taa'aa jedhanii yaadaa turan. Garuu 12 dhaqanii yuunivarsiitiitti ari'amanii Dubaayin jiru paayileetii ilaalaa Dubaayin dhaqanii hojii humnaa hojjechaa jiru. Atis akkasitti yaadda taanaan paayileetii ilaalaa Dubaayin dhaqxee hojii hojjetta malee paayileetii ta'uun sitti ulfaachuu danda'a siin jedhu. Kana immoo jala sarare, jala sarare, Itoophiyaa keessatti wanta akkasiin danda'amu maal dubbate? Ay, dubbiin kee sirrii ta'uu danda'a, sirrii ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu kitaaba ati baattu kun maalidha? Gurbaa, mee anaa fi haadha keerra eenyu jaalatta? Lachuu keessan iyyuu. Gurbaa, tokkicha filadhu. Lachuu keessani. Tole, ani amma fakkeenyaaf Adaamaa yoon deeme, haati kee immoo Finfinnee yoo jiraatte, ati eessa deemta dura? Finfinnee. Ahaa, haadha kee gar malee irra jaalatte jechaadha? Lakki abbaa, Finfinnee waan natti toltuuf. Tole, haati kee gara Adaamaa yoo deemte, ani immoo gara Finfinnee yoon deeme, atoo gara kam deemta? Adaamaa. Maaliif? Finfinnee dura deeme raka. Abbaa suuqii shittoon jira? Shittoon jira guute, shittoo abbaa warraa fi haadha manaa walitti raarsu, shittoo Mansuur Jamaal dibatee hin beekne. Shaampoon hoo jira? Shaampoon jira malee, shaampoo jaalatamaa fi beekamaa ta'e kan rifeensa keetiif bayeessa ta'e kana fudhu. Dibata mataa Daaksiis naa kennime. Daaksinis jira. Maalan irraa fadhee, looshinii naa kenni. Looshiniinis jira, looshinii kinoo. Tole, herreega isaa bakka tokkotti herreegi toonatti. Bakka tokkotti qarshii 3000 qofa. Qarshiin qabu malee sirraan fudha ture. Amman gaafa qarshii argadhutti na elaan gurguriin ollaa kaa'i. Badayara na dheengadda hintalatti dawwaladheetiin maskuula itti gooneetiin kureen ganzaballee ergitee indagana ammootuu deebi'iitiniin kana maagila waan shayxaanaa tokkollee akkanatti ol haxaayan tokko, akkana ol haxaayan tokko natti ergite. Amma isiin natti ergitee jennaaniin as fuudheetiin waan godhan hin beeku, gurbaa tokkotti fide. Gurbaan as laaqee, achi laaqee, as laaqee, bakka jara naa daakkumaan akkana laaqa warabbii tolche. Hin laaqee, hin laaqee, gadi laaqee, achi laaqee, bakka jara na bareechisee. Waan ajaa'ibaa waan argee ageettanii fideetuma akkanatti as dura qabu. Bara anuma bareedaa kabalama kana bareedaa kana natti as ba'a. Bara anumatti achi keessaa as dubbata. Agartanii amma akkasitti waan biraa irraa wallaalee siniin taktikoo kana bananii taktikoo kana natti kennani. Ayyaatiyya akka gaafa taktikoo natti bananiiti taatettiinillee walii galuu dadhabne. An halkan taktikoo irra bula. Tokko tokko dhageetta. An halkan tokko tokko irra bula. Ganama subii ka'ee akka duraanii horii jabbilee gadi yaasu. Rabbii kee yoo sodaatte mohaabila naa ergite kana fudhadhu. Hin barbaadu. Nuti nama ni jaalannaa, ni kabajna. Ofiif dhagaarra teenyee isa kursiirra keenya. Olaantummaan itti dheegeemtee yoo of goggodhe, dhagaa san fuunee mataarra keenya. Kalaas. Namaaf tahii dachii yoo sirra dhiichise itti garagalchi, harshimi galchi. Kanuma. Dhaaba, harkaan dhayina. Takka takkattiin isin beeka. Isin arra harkana haadhoytaniiti deebitanii boruus harkuma kanaan dhakaanatti hartan. Oduu duri. Mee natti as guuri. Namicha tokko ture. Achumaanoo? Ammas jira. Guddaa! Ara jikoona keessatti jaamuu fedha, ara waa wayii godhi. Baddu baddu malee sareen ija hin dhiqanii.